Harka fuudhee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televiizyinii waldaa qulqullootaa qophii afaan oromoo biyya keessaaf biyya alaa teessanii iddoo garaagaraa teessanii qophii keenya hordofaatii kan jirtanii qophiin tibbanaa keenya jalqabee jira. Egaa qophii keenya tibbanaa har'aa keessatti immoo Onkololeessa 21 yaadaaf qalbii keenya jaaf gurra keenya hawwatee kan ture qabxiiwwan gurguddaa sadii kaasnee egaati torbee kana darbuu kan hin qabne tibbanaa kana keessatti ilaalamuu kan qabani. Kanaaf isaan irratti kan xiyyeeffannu ta'a hanga xumura qophii keenyatti akka nu wajjin taatan gabanumaan isin affeerra obboleessa keenya Daaqoon Mazgabuu Kaffaayil wajjin akkuma barame yaadicha irratti qaacceessanii kan nu ibsanidha. Garuma qophichaatti dabarraa turtiin keessan nu faana ta'u isiniin jenna. Daaqoon Mazgabuu guddaa galatoomii ulfaadhu sin jechaati. Egaa har'as qophiin tibbanaa keenya jalqabeera. Qophii tibbanaa keenya har'aa keessatti Onkololeessa 21 torbeewwan yookaan immoo guyyoota torban darbee as gulaallee gaafa dhufnu yaadawwan gurguddoo ijoo sadii ta'een achi keessatti kaasna jechuudha. Qophii kana darbuu kan hin qabne kan torbee kaanitti darbuu hin dandeenye fi yaadota ijoo ta'anii OAdha warra ta'aniif jechuudha. Kanaaf qabxii jalqabaa keessatti egaati ajjeefamuu luba Phexros lallabaa wangeelaa kan ta'an torbee darbee keessa lubbuun isaanii darbeera boqotaniiru. Sababni haala ajjeecha isaanii immoo harka namaatiin akka isaa lubbuu isaanii darbee kan dubbatame. Kanaaf dhimma sana hin kaasna. Lammaffaa irratti immoo waa'ee hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa kaasneeti immoo ibsi qulqulluu Sinodoos irratti darbee jira. Qabxii sadaffaa gubbaa irratti kan kaasnu ibsa gaazexaa guyyaa kamisaa laatame gubbaa irratti immoo manni lubummaa Oromiyaa gara qulqulluu Sinodoosii wajjin marii taasisanii yookaan immoo ijjennoo tokko ba'eera. Tokkummaa sana keessatti waan kaasnutu jira. Kanaaf wal duraa duubaan kan kaasnu ta'a jechuudha. Mee gara qabxii jalqabaatti haa dabarru kan dursu dursinii kan itti aanu taansina waan ta'eef jechuudha. Egaa jalqaba irratti akkuma kaasne ajjeefamuu luba Phexros mana kiristaanaa qulqulluu Gabriel yeroo deemaa jiran ganama barii gara mana qulqullummaatti fannoo qabataniidha kan deemanii lubaadha. Kanaaf lubbuun isaanii darbeera harka namaatti darbee maal jechuudha? Keessattuu amma haalota ta'aa ture mana kiristaanaa irratti fi kiristaanota raawwatamaa ture wal qabsiisnee amma immoo caalatti dhufee waan morma jala nama ga'e fakkaata dhimmichi jechuudha. Kanaaf luba ajjeesuu jechuun maal jechuudha? Dhimma kana akkamitti haa kaasnu? Mee tibbanaa keenya har'aatiif maal jetta? Baay'ee kan nama gaddisiisudha akka namaatti. Isaan wareegamummaadhaan darbanii wareegamaa waan ta'aniif isaan egaa harka Waaqayyoo jiru. Maatii isaanii Waaqayyoo aara galfii maatii isaaniitiif laphee cimanii ittiin gadda kana dandamatan akka isaanii kennu Waaqayyoo jajjabina isaanii haa kennu jenneetiniin eegalla sagantaa keenyarraa. Egaa akkuma jette dhimma qorannaarra jiru waan ta'eef dhimma akkanadha jennee kaasuu hin dandeenyu. Dhimma qorannaa yakkaatiin qaamni qorate sababa ajjechaa isaanii eenyu akka ajjeese akkamiin akka du'an maaltu akka sababa kanaaf ta'e tarii ibsuu danda'u ta'a yookaan immoo mana murtiitti dhiyeessuu danda'u ta'a. Isaantu beeka. Nuti kan laallu maalidha hiikni isaa kan jedhu. Kan luba Phexros qofa miti. Sirumaa waggaa darbeerraa eegalee kiristaanonni Oromiyaa keessaa akkamiin jiru kan jedhu. Kan laalu nu gubbaa jiraatu. Tokkoon kallattiidhaan ortodoksummaa Oromiyaa keessaa balleessuudhaaf qaamni socho'u akkuma irra deddeebinee dubbanne qaamni kana socho'u qarqaraa eegalee qarqara biyyattiitii eegalee Harar irratti, Harargee Bahaa irratti, Harargee Dhiyaa irratti, Baalee irratti, Arsii irratti, Jimma keessatti, Iluu Abbaa Booraatti jennee kaasuu dandeenya Oromiyaa akka Oromiyaatti yeroo fudhannu
Oromiyaa keessaas alammoo Affaaritti, Somaaleetti, Gaambeellaatti, Beenishaangul Gumuuzitti, naannoo Amaaraa keessatti illee keessattuu naannoo kunoo Axaayyee, naannoo Kamiseetti kiristaanonni baay'een ajjeefamaa jiru. Kun hundi maal agarsiisa? Fakkii maal kenna kan jedhudha. Egaa akkuma yeroo darbe ibsaa dhimma yakkaa Jawaar faa ittiin himataman keessaa tokko akkuma miidiyaaleen walirraa fuudhanii kaasaa turan abbootii phaaphaasota illee ajjeesuudhaaf karoorri akka ture tajaajiltoota gurguddoo keessaallee keessattuu tajaajiltoota waldaa qulqullootaa akka ture himannaan ifa bahee jira. Himata abbaa alangaa irratti caqasamee akka mana murtiitti dhiyaate laallee turre. Kun hundi maal nu agarsiisa kan jedhudha kan laallamuu qabu jechaadha. Maaliif phaaphaasii ajjeesuudhaaf karoorri ture. Phaaphaasii ajjeesuun maaliif barbaachise yeroo jennu uummanni akka ka'uufidha. Phaaphaasiin sirumaa akka mana amantaa keenyaatti, akka Ortodoksii Tawaahidootti, akka sirna ishiitti monoksee jedhamee beekama. Jecha gi'iizidha kun. Jecha gi'iizidhaan mankosa kan jedhu du'e jechuudha. Gaafa monokkose irraa eegalee addunyaa kanaaf kan du'edha. Addunyaanis isaaf kan duute waan ta'eef phaaphaasiin, episkoopoosiin, monokseen, qomosiin kan jenneetiniin yeroo waamnu sirumaayyuu lafuma kanarraa gara waaqa isaaniitti waamamanii deemanii yeroo isaanii fixan yoo ta'e malee addunyaadhaaf du'aniiru. Addunyaan isaaniif duutee jirti. Kanaafuu phaaphaasii ajjeesuun ofumaayyuu isaanuu fedha isaaniitiin addunyaadhaaf du'anii waan jiraniif lubbuun foon adda baasuu qofaa gara Kiristoositti geessuu qofaa irraa kan hafe wanti dabalataa addunyaa kanarratti isaaniif hafu hin jiru. Saban qaban, gosan qaban, gosan qaban. Maaliif phaaphaasii ta'e jennaan gosa isaa irraa dhalatee, saba isaa irraa dhalatee, afaan isaa irraa dhalatee miti kan waamamu. Sirumaayyuu eenyu jennaan fakkeenyaaf phaaphaasota yeroo waamnu Baasiliyoos isa Qisaariyaa jennaan fakkeenyaaf. Qulqulluu Abuna Mikaa'el isa Goree jenna. Akkuma Itoophiyaatti illee fudhanne jechaadha. Isaan Goree yeroo jennu maal jechuudha? Yoo jenneetiniin ilaalle biyyi lallaba isaanii, teessoon phaaphaasummaa isaanii Goreerra waan tureef biyyi itti phaaphaasiin biyyi lallabaa isaa kenname itti muuddame saba isaati, sanyii isaati, afaan isaati, uummata isaati. Amantoonni achi keessa jiran hundi ijoollee isaati waan ta'eefu sabatti waamamu. Kanaafidha phaaphaasii maqaa abbaatiin waamamu agarree beeknaa yoo jenne hin jiru. Maaliif monoksee yeroo ta'an tarii yookaan yeroo dura abaluu jedhanii abbaan maqaan abbaatti dabalamee waamama. Eega phaaphaasii ta'anii booda maqaan abbaallee hin waamamu. Maqaa isaanii qofatu waamama. Eebbifamoo qulqulluu Abuna Maatiyaas jenna malee Maatiyaas abaluu jenneetiin hin waamnu. Maaliif? Sanyii hin qabu kan jedhuuf jechaadha. Abbaa isaaniiyyuu dhiisaniiru. Addunyaa kana dhiisaniiru. Abbaa isaanii dhiisaniiru. Haadha isaanii dhiisaniiru. Jechi wangeelas raawwatameera waan. Abbaa isaa fi haadha isaa kan dhiise. Kana booda phaaphaasiin ani gosa kanaati jedhu. Phaaphaasiin ani hana baluuti jedhee addunyaa kana gosa addunyaa kanaa lammii addunyaa kanaa waamu yoo jiraate innillee kan aangoo phaaphaasii sana qabsiisudha akka seera mana kiristaanaa keenyaatti jechaadha. Maaliif hundarraa beera waan ta'eef. Faallaa kanan amantoonnis akkas jedhanii yoo yaadan kuni kan kootidha, kuni kan Amaaraati jedhanii kan yaadan taanaan hammasuma sana dhimma amantaa keessatti. Maaliif phaaphaasiin tokko kutaa lallabaa biyya sanaatiif abbaadha. Amantoonni kutaa lallabaa biyya sanaa keessa jiran ijoollee isaati. Hamma achi jirutti jechuudha isaayyuu hamma achi jirutti jechuudha. Achis ba'ee iddoo biraas yoo deemes bakkuma deeme sanatti jechuudha. Bakkatti muuddamee deeme sanaaf kutaa biyyaati jireenyi isaa biyya sanadha. Amantaan isaa abbummaan isaa uummata naannoo sanaati. Haatiif abbaan isaa isaan jechuudha. Kan biraa kan qabu hin qabu. Kanaafuu maaliifiin phaaphaasii ajjeesuudhaaf karoorfatanii yoo jenne ka'umsa yeroo ilaallu
kan du'e fakkeenyaaf yoo fudhanne Hacaaluun ajjeefamee jira. Haayila Gabriel ortodoksiidha. Ortodoksii keenya mucaa keenyatu ajjeefame. Sana booda maal ta'e? Mucaa keenya ajjeesanii, ortodoksii ajjeesanii, deebisanii immoo nafxanyaa kana hojjete kan jedhurraa deebisanii ammas ortodoksota ajjeesanii. Baaleetti kan agarre Agaarfaatti, Arsii Lixaatti, Arsii keessatti, Harar keessatti kan raawwatame kanadha. Ortodoksii ajjeesanii ortodoksii kakaasuun kun kan turedha waan ta'eef jechaadha. Kan itti karoorfamee kan hojjetamu waan ta'eef. Kanaaf karoora isaaniitiin Phaaphaasii ajjeesuun, karoora isaaniitiin lallabdoota wangeelaa, abbootii ija ta'an ajjeesuun karoora akka ta'e kan agarsiisudha jechuudha. Kun maaliif karoora ta'e? Yeroo jennutti adeemsa deemamaa tureen, adeemsa kanaan dura ji'a Onkololeessaa waggaa kana keessa kan raawwatame, san dura bara 2010 mootummaa naannoo Sumaalee keessatti kan raawwatame jira. Ajjeechaan sukkanneessaa kiristaanota irratti raawwatame. Akkasuma bara 2011 mootummaa uummattoota kibbaa keessatti amma mootummaa naannoo Sidaamaa jedhamee waamame keessatti kiristaanonni ajjeefamanii jiru. Haala kanaan yeroo ajjeesanitti akka isaan barbaadanitti ortodoksii Oromiyaa keessaa balleessanii Oromiyaa ortodoksii irraa bilisoomte yookaan ortodoksii irraa qulqulloofte uumuudhaaf kan mijate hin taane. Maaliif? Ortodoksummaan amantaadha waan ta'eef. Ortodoksummaan dhiiga faana kan wal qabate waan ta'eef sirumaa yeroo ajjeesanitti kan itti baay'atu. Yeroo qalamanitti kan dhiigni isaanii baay'atee horu waan ta'eef kan jabaatan malee kan laafan hin taane. Fakkeenyaaf bara 1999 Bashaashaa irratti Jimma keessatti jechaadha. Godina Jimmaa keessatti bakka Bashaashaa jedhamtu bakka sanatti tajaajila luboota amantoota tajaajila irra jiran Onkololeessa 4 gara 5tti bari'u halkan dhaqanii mana kiristaanaa gubanii ortodoksota achi keessatti jiran garii ibiddaan akka gubatan taasisanii meeshaadhaan qalanii gocha sukkanneessaa raawwatanii deeman. San booda namni Bashaashaa hin gahu yaada jedhu irraa kan ka'edha jechaadha. Balleessuudhaaf ortodoksummaa naannoo Bashaashaa irraa balleessuudhaaf kan hojjetame ta'uu kan agarra. San booda maal ta'e yoo jenne garagalchii kan inni ta'e. Waggaa sanatti konkolaataan Bashaashaa dhaabbatu dachaa meeqaan kan dabalu ta'e. Amantoonni achi kan ciman ta'e. Amantoonni ortodoksii akka addunyaatti jiran ortodoksii keessattuu lammii Itoophiyaa ta'anii ortodoksota ta'anii addunyaa kamirraa kan jiran birmatanii jabeessanii malee wareegamummaan ittuma akka babal'atu ta'e malee ortodoksii balleessuu hin dandeenye. Kanaafuu adeemsa ajjeechaa akkasiitiin ortodoksiin Itoophiyaa keessattuu Oromiyaa keessaa akka hin banne waan hubataniif kallattii lammaffaadhaan kan deemame kan fakkaatudha jechaadha. Inni Phaaphaasii fi luboota akkasumas amantoota ajjeesuudhaaf karoorfate. Kunis maalidha? Jeequmsa guddaa kan amantoonni amantoota walitti bu'an, kan uummanni uummata faana walitti bu'u, kan sanyiin sanyii wajjin walitti bu'u, kan afaaniin wal qoodee walitti bu'u akka ta'uuf ajjeesanii akkuma jalqaba yeroo Hacaaluun ajjeefametti miidiyaaleen tokko kan kaasan nafxanyoota ajjeese kan jedhudha. Ammallee luba Phexros akka ajjeefamaniin eenyutu ajjeese akkamiin ajjeese kan jedhu qorannaan itoo hin bahin dura namoonni tokko bahanii nafxanyaata ajjeese jedhanii yeroo dubbatan illee ni agarra. Kun qorannaadhaan kan adda bahudha. Dhimma qorannaa yakkaatiin kan adda bahudha malee callisnee afaan baasnee kan abaluta ajjeese jedhamu miti. Yoo icciitii isaa beeku ta'e malee qaamni abaluta ajjeese jedhee afaan guuttatee dubbate kun icciitii isaa keessa jira jechaadha. Beeka jechaadha. Yoon beeku ta'e garuu dubbachuu hin danda'u waan tan beekne. Tarii tilmaama dubbachuu danda'a ta'a. Natti fakkaateedhaan dubbachuu danda'a.
Inni garuu booda nama gaafachiisa dhimmi natti fakkaates jedhus gaafa dhimma yakka dhimma seera wajjin wal qabate gatii nama kafalchiisuu danda'a. Kanaafidha dhimma qorannaarra jiru tokko akkasidha jedhanii jara muriidhaan murteessanii dubbachuun kan hin danda'amneef jechaadha. Maaliif dhugaan jiru gara biraa ta'uu waan danda'uuf. Kanaafuu ammas yeroo kaasneetiin wanta kana xiinxallu maaliifiinidha luboota keenya xiyyeeffatee kan hojjetame. Kaleessa eessa ture? Kaleessa Baalee ture, Arsiira ture, fagoo ture jennee kan yaadnu kun har'a dhufee sabbata ga'uusaa wanti nutti agarsiisu jira jechaadha. Karoorri akkuma galmee yakkaa himannaa yakkaa obbo Jawaar irratti baherraa himannaa abbaan alangaa qopheesserraa akkuma agarrutti wal nu jeesisuun ortodoksii balleessuudhaaf adeemsi tokkoon ajjechaadhaan kan biraa shira uumuudhaan ajjechaa kana faana wal qabatee shira uumuudhaan ortodoksummaa Oromiyaa keessa jirtu nageenya dhoowwuu inni tokko isa tokko akka ija shakkiitiin ilaalu walii galteen ortodoksoota gidduu akka hin jiraanneef dhimma adeemuun wanti fakkeessu ni jira jechaadha. Keessattuu bitaa akka ittiin galleef hordoftoota qophii keenyaatti luboonni baay'een du'aniiru yeroo onkololeessa darbis ta'e kiristaanota wajjin kan qalaman baay'een isaanii jiru kofalee irrattis gaafa laallu jechuudha. Maaliif isaaniin kaasanii har'a miidiyaa irratti isaan qofa akka tokkotti ispeesifik gootanii nama dhuunfaa tokko maaliif kaastan yoo jedhame isaan sana akka guutummaatti rakkoo uumame wajjin walitti qabnee luboonnii fi jennee kaasnee turre. Kun immoo qulqullaa'ee nama tokko duwwaa otoo rakkoon uumameen jedhamin rakkoo sabaati wanti jedhamu otoo ijoo akkasiin qabaatiin dhuunfaa isaaniitti mana qulqullummaa mana waaqayyoo deemaa otoo jiran daandii irratti ajjeefamanii argamuun isaanii akka qabxii guddaatti kan kaasnudha. Maaliif inni kaani tokkoffaa kaasneerra hin kaasnee miti warra kaanii kaasnee jirra. Maaliif gamtaadhaanidha. Nama tokko nama lama jennee kan hin kaasneef sagantaawwan keenya darban keessatti dhimma wareegamummaa bakka sana deemnee gabaasnee maal jennee rakkina jiru hunda agarsiisaa turreerra sagantaa keenya adda addaa irratti. Sagantaa maaliffaa irrattis Oromiffaa irrattis rakkoowwan jiran agarsiisnee jirra. Kuni tokkoon dhimma sana yoo kaasne wareegamtoonni baay'ee waan ta'aniif sa'aatumti keenya illee waan nu haguuguu hin dandeenyeefidha. Inni kun garuu of dandahee tokkodha. Tokkoffaa dhimma faana wal qabate kan kaasnu waan hin jiraanneef. Sababa kanaatiif kuni ta'e kan hin jenneef jechaadha. Waggaa darbee ol halle sababa obbo Jawaar marfame jedheef jeequmsi Oromiyaa keessatti ka'ee jedhamee jeequmsi sun garuu ortodoksoota qofa irratti xiyyeeffatee ortodoksoonni sababa ortodoksii ta'an qofaaf ajjeefamaniiru. Isa waggaa darbe wiixata ji'a waxabajjii keessa kan raawwates yoo fudhanne sababni mucaa keenya ortodoksii kan ta'e Haacaaluu Hundeessaa ajjeesuudhaan kana faana wal qabatee jeequmsi ka'e jedhameet ammas kan ajjeefame ortodoksiidha sababa sana faana wal qabanne. Inni kun garuu maalidha yoo jenne bifa ifa hin taanedha. Sababa kanaafidha ajjeefamani jenneellee dubbachuudhaaf hin dandeenyedha. Qorannaan adda baasu yoo adda baasu ta'ullee jecha. Lubni tokko nama tokko miti. Abbaadha. Lubni abbaadha. Barsiisaa wangeelaati. Maaliif xiyyeeffame sararratti maaliifiinidha. Dhuguma lubni fannoo qabatee deemu tokko qarshii qaba jenneetidha jedhameetidha hattoota yookaan saamtota ajjeese jechuu dandeenyaay tokko. Dhuguma maaliifiinidha adda baheetiniin keessaatii nama tajaajila deemuu irratti kan xiyyeeffannaan kun fudhatame. Lafa siyaasaa deeman jiran. Lafa siyaasaa miti kan deemu. Yeroon isaa halkanii gara mana kiristaanaa deemaa jiru. Eeyyee. Maaliin dhimmichi jettee gaafa kaasu? Kanadha. Kanaafuu dhimmi kun xiyyeeffannaadhaan kan laallamudha. Maaliif boru luboonni baay'een Oromiyaa keessa socho'aa jiru. Ammallee tajaajilaaf kan isaan socho'an. Halkan tajaajilaaf deemu. Guyyaa tajaajilaaf deemu. Laga cehanii tajaajilaaf deemu. Bosona addaan kutanii tajaajilaaf deemu. Namni kun magaala keessatti tajaajilaaf itoo deemu ajjeefame jechuun luboonnii fi tajaajiltoonni daaqonoonni baadiyyaa keessa jiran warri bosona addaan kutanii deeman maal abdiin isaan qabanii abdii nageenyaa
abdiin isaan qaban Waaqayyodha. Akka lafa kanarratti garuu lubni tajaajilaaf deemu ni ajjeefama taanaan borullee tajaajila Oromiyaa keessa gaaffii keessa kan jirudha jechaadha. Kanaafuu maal agarsiisa kuni ajjeechaadhaan Oromiyaa qulqulleessuu isa hin dandeenye tajaajiltoota ajjeesuudhaan tajaajiltoota qofa filatanii keessattuu immoo tajaajiltoota uummata faana walii galuu danda'an afaaniin barsiisuu danda'an akka filatanii ajjeesanii tokkoon walitti maaliif luba Oromoo ajjeesanii hiika jedhu akka qabaatu kan fakkaatuun jecha bifa fakkaatuun luba Oromoo ajjeesanii jedhanii hiika qabu fakkaatuun dubbachuu jechuun maalidha? Uummanni immoo luba sakaan luboota saba kaanii irratti tarkaanfii akka fudhataniif kan kakaasu bifa fakkaatuun jechaadha. Bifa fakkaatu yeroo jennutti dhimmichi akkanatti hiikamuu danda'a. Bifa kana qabachuu danda'a. Kun immoo jeequmsa uummata gidduutti illee uumuudhaaf karra bana. Dhimmichi dhimma sabummaa fakkeessanii dhimmicha sana dhaadheessuudhaaf yaada kanatti ibidda qabsiisanii waliin wal nyaachisuu warra barbaachisu. Tajaajiltoonni bilisa ta'anii deemanii akka hin tajaajille taasisuudhaaf. Tajaajiltoonni hin jiran immoo taanaan tajaajilamtoonni ni dhabamuu jechaadha. Kana jechuun maalidha? Suuta tajaajilli Oromiyaa keessaa akka dhaabbatu taasisuudhaan Ortodoksii Oromiyaa keessaa balleessuu bifa fakkaatuun kan hojjetamedha jechaadha. Tooftaa gadi fagaataa fi iccitii guddaa amma qabatee kan hin fakkaatu keessattuu tikee gurguddaa rukutuun hoolonni hin bittinnaa'anii yaada jedhamee. Akkuma kitaabni akkas jedhu. Maaliif? Isa wiixata waxabajjii keessa qindaa'e jedhamee abbaan alangaa himata irratti caqase fi isa kana faana yeroo wal qabsiisnu tiksoota xiyyeeffatanii tiksoota irratti tarkaanfii fudhachuun ajjeechaan kun maal agarsiisa? Akkuma wangeela irratti tiksicha ni rukutu hoolonni ni bittinnaa'u jedhamee dubbatame sana jedhee wangeelli dubbate sana bifa sana fakkaatuun tiksii irratti xiyyeeffatanii maaliif kana dura hoolota ajjeesuudha. Hoolota yeroo ajjeesan hoolonni walitti cimanii tikseen isaaniis iyyanii bineensa irraa buusisuudhaaf jechaadha. Abbootii tiksee kan jedhaman kan iyyaa turan kan akka Abuna Henook fa'aa yoo fudhanne dhuguma imimmaan buusanii amantoota irratti dhiibbaa gahu agarsiisaa ifa baasaa sodaa tokko malee ifa baasaa kan turan. Tiksoota kana irratti xiyyeeffatanii rukuchuu jechuun maalidha? Uummanni akka bittinuuf, amantaan akka abbaa dhabuuf, akka abdii dhabaniif, tiksee hoo hin qabnu, barsiisaa hoo hin qabnu, abdii hin qabnu, kana booda hanuma isaan nuun jedhan, kan isaan nuun jedhan fudhanna jedhanii amantoonni gara isaaniitti akka deebi'aniif kan xiyyeeffate fakkaata. Kun shira guddaa, ergaa guddaa kan qabudha. Kanaaf mootummaan illee dhimma kana xiyyeeffannoodhaan gadi fageenyaan qoratamee dhugaan bahee namoonni luba kanarratti gocha ajjeechaa raawwatan sirriitti adabbii malu fudhachuu akka qaban kan agarsiisudha jechaadha. Asirratti xiqqoo amma yeroo naannoowwan biraa laallu gara Baalees Hararis gaafa deemnu iddichi waan fagaataa ta'eef qaamni nageenyaa dhaqqabuudhaaf jedhamee yaadonni kakka'aa turan jiran. Balbala Finfinnee jala teessee sabbataan asumadha. Hamma kanatti iddoo kanatti jechuun naannoo kiristaanonni baay'atanis jettee gaafa kaastu gaafa laaltu amma tuffiin fakkaanne kiristaanonni tarkaanfii fudhatamu abbootii irratti tarkaanfii fudhatamu kun dhufee tuffii caalatti hin fakkaanne maal fidanii dur fagoo dhaabbannee haalicha laallee turre omaan jiru. Amma immoo gara Finfinneetti kanatti soo dhufnes kun homtuun jiru waan jedhaniin fakkeessine yaadicha akka tuffiitti hin fudhatamne. Bifa fana kan qabaatudha. Kuni maal agarsiisa? Qaamni eegumsaa paatrooliin hin jiru yeroo lubni tokko karaa irratti akkasitti reebbamee ajjeefamu sa'aatiin isaa halkan jedhamus. Yoo xiqqaate garuu sagalee dhagahamuu ni danda'a. Miidiyaa dhagaa kan sa'aatiin isaa halkanidha nuun jedhanii. Miidiyaalee sooshaal akkuma qophiin keenya tibbanaas dhimma miidiyaa irratti ka'an kaasna malee kan dhuunfaadhaan kaasnu miti waan ta'eef miidiyaaleen hawaasaa sooshaal miidiyaa warra jedhaman feesbuukiin wantoonni akkanaa kan kaasaa turan maalidha? Halkan tajaajilaaf itoo deemaniiti kan jedhu irraa kaaneetiniinidha. Paatrooliin eessa dhaqee magaalaa Sabbataa keessaa
Alamganaa keessaa naannoo Sabbataa keessaa paatrooliin eessa dhaqee maaf luba kana tiksuu dadhabee kan jedhu kuni gaaffii guddaa kan kaasudha. Dhimmumti nageenyaa hawaasaa naannoo kanaa maal agarsiisa? Moo ga'umsuma hin jiru moo kan jedhu gaaffii kaasa. Ga'umsuma dhimma nageenyaati gahaa miti moo lubni yeroo ajjeefame luba waan ta'eefidha callifame moo bira darbame moo iyyin dhagahamne moo kan jedhu gaaffii baay'ee kaasuun ni danda'ama. Kana wajjin wal qabatee garuu ammas luba qofa miti amantoonni halkan tajaajilaaf maayileetiidhaaf amma keessattuu amma barri kun bara Tsigee bara Abaaboo jedhamee beekama. Sanbata xiqqaa gara sanbata guddaatti bari'u manneen kiristaanaa hunda irratti maayileetiin ni dhaabbatama. Tajaajilli halkanii jira, tajaajilli guyyaa jira. Manni kiristaanaa keenya akkasumatti kan deemtu miti. Hundaaf sirnaaf seera qabdi. Tajaajila halkanii qabdi, tajaajila guyyaa qabdi, tajaajila ganamaa qabdi, tajaajila gara galgalaa qabdi. Sa'aatii 24 guutuu bifa sirna qabuun haala qoodameen tajaajila guyyaa 365 sa'aatii 24 guutuu tajaajila qabdi. Tajaajila kanarratti luboonni ni argamu, daaqonoonni ni argamu, amantoonni ni argamu. Boroo amantoota kanaaf maal eegumsi jiru kan jedhu gaaffiidha. Luboota hafaniif qofa miti amantaa warra amantootaaf maaliif kan xiyyeeffatamaa jiru timirta masqalii yookaan mallattoo fannootiin uffata uffatamee deemu baaqee uffatamee deemu irrallee ija hamaadhaan laaluun kan bifa fakkaatuun adeemamaa jira waan ta'eef tures waan ta'eef. Iddoo keessattuu kaampaasii keessatti amma dhimmoonni sun egaa bubbulaniiru naannoo waggaa 6 waggaa 7 ta'aniiru. Waggaa 8 ta'aniiru naxalaa uffatanii. Of danda'ee kan ka'uu danda'udha malee waa'een kaampaasii dambiin ittiin bulmaataa bahee dambiin ittiin bulmaataa sun immoo bifa ortodoksii qofa irratti xiyyeeffate fakkaatuun. Naxalaa maaf uffatta gaafuma jedhu qofa. Naxalaa maaf uffatta jedhanii ortodoksoota ni dhoobu. Warri kaan immoo kan amantaa isaanii ibsu uffatanii yeroo deeman ni agarra. Akkasuma inni kaampaasii yuunivarsiitii keessatti dambiidhaan tumame sun amma immoo magaala keessatti bifa fakkaachaa jiruun hawaasa keessa dhufee hawaasa kuni maal agarsiisa? Kaampaasii irratti sirna kaampaasiiti jedhamee mooraa sana keessa qofa irratti kan xiyyeeffate waan ta'eef ortodoksoonni obsaan callisanii bira darbaniiru. Kaampaasii sana keessaa baanee mana kiristaanaa keenya keessatti dhimma waaqeffannaa keenya ni raawwanna rakkina hin qabu jedhanii bira darbanii jiru. Dhimmi kun kaampaasii keessatti inni callisame kun amma immoo maaliif sababni isaa Oromiyaa keessatti bakkeen garaagaraa irratti sababa kiristaana ta'aniif sababa kirrii hidhatanii jiraniif kirrii isaanii kutaniiti miti kirrii isaanii afaan irra kaa'anii masqalii isaanii ciniinsisanii ajjeesaa akka qalaa akka turan ragaan jira nu bira. Akka kan agarsiisu jechaadha. Ragaa viidiyoo ragaa footoo waan jiruufu. Kuni maal agarsiisaa yoo jenne mallattoo keessan uffattanii dhimma mallattoo amantaa keessanillee uffattanii qabattanii akka hin sochoone qaamni akkana raawwachuu barbaadu bifa jiru fakkaatuun gaggeeffamaa jira waan ta'eef borullee amantootaaf abdiin jiru salphaa ta'a agarsiisa. Maaliif Finfinnee keessa jechuudha. Sabbata jechuun Finfinnee jala jira. Godina addaa naannawaa Finfinnee jedhameetiin kan beekamudha. Kana keessatti lubni tokko fannoo baatee itoo deemu ajjeefamu jechuun dhimmi kun dhimma laayyoo akka hin taane kan nu agarsiisudha. Kanaaf mootummaan ammallee taana tuffii bifa fakkaatuun dhimmi deemamaa jiru kun obsanii ortodoksoonni gaafa ka'an rakkisaadha. Gaafa gara tankaarfiitti ka'u namni maaliif sirna uumamaa keessatti qaamni tokko yeroo ajjeefamu hantuunni illee eebootti waraanamu ciniintii jedhama. Eeboo ciniinuu ishii nama sana waan ciniinuu hin dandeenyeef bira hin geenyeefidha. Uumama waan ta'eef garuu ofirratti faccisuun akka jiru kan agarsiisudha. Kanaafuu dhalli namaa immoo uumama keessaa kan sammuu qabu kan yaadu waan ta'eef gaafa obsa fixate ofirraa faccisuun gara ofirraa faccisuutti deemuun waan hin hafnedha. Kanaafuu dhiibanii uummata
gara ofirraa ittisuutti geessuudhaan tarkaanfii biraa akka fudhatu taasisuun kun garuu boruuf dhiibbaa qaba waan ta'eef mootummaan ammas xiyyeeffannoodhaan nageenya ortodoksootaa yoo danda'ame nageenya biyyaa yoo danda'ame nageenya naannoo ollaa biyyoota ollaa jiranii illee eegsisuun gaariidha. Nageenya eegsisuudhaafidha fakkaata kan loltoonni keenya biyya Somaaliyaa keessa biyya garaa garaa keessa dhaqanii kan jiraniif nageenya eegsisuudhaaf nageenya hunda waan caaluudhaaf asumatti immoo garuu ortodoksoonni irratti xiyyeeffatamee ajjeefamuun kuni mootummaan immoo bifa callisuutiin ilaaluu bifa fakkaatuun callisuun kuni otoo gubatuu kan biraa bilcheessuu akka jedhu hin fakkaata. Kanaafuu gaafa obsa fixate ejjennoon fudhatamu gaarii waan hin taaneef obsatoo fixachiisu baatanii baay'ee obsameera kana booda meet jennee hayyaan nuti ortodoksii ta'uu baate qaamni du'aa jiru qabeenyi barbadaa'aa jiru kun kan ortodoksii otoo ta'uu baate jennee otoo yaadneeti obsa manni kiristaanaa barsiiste dargaggoon ortodoksii ta'an hawaasni ortodoksii ta'e otoo qaamni kun amana ortodoksii ta'uu baate jettee gaafa yaaddu akka biyyoota biraattis yaadeeti dhimmi kun eessan nama gaa ture qabeenyi kun badaa dhiigi namaa guyyaa guyyaa dhangala'aa lubni qalamaa manni gubachaa otoo jiru qaama biraa otoo ta'ee jiraate. Kana koo amma biyyoota baha giddu galeessaa keessatti biyyoota Afrikaa keessatti wantoota ka'an riivoluushinoota ka'anii tolaallee sababa tokkoon haa fudhannuuti biyya Sudaan keessatti sababa daabboo irratti gatiin saantimni dabalameefidha kan jeequmsi ka'ee mootummaan garagalee maal ta'e sababa namni tokko of gubeefidha ofii of gubeetiniidha kan biyyoota Afrikaa keessatti biyyoota garagaraa irratti jeequmsi guddaan ka'ee hanga mootummaa jijjiiruutti kan ka riivoluushinii cimaan kan gaggeeffame lubbuun baay'een kan darbe biyyattiin kan garin taanetti kan deemte. Itoo ortodoksii ta'uu baate itoo ortodoksummaan Itoophiyaa keessatti babal'ate naamusni ortodoksummaa amantaa qofa miti. Naamusni ortodoksummaa hanga gandaatti hanga tokkoon balbala namaatti jiraachuu too baate bifa kanaan biyyi kun yoona jeequmsi guddaa keessa jira. Kaalcharii yookaan amantaa ortodoksii aadaa amantaa jedhamu. Aadaan amantaa ortodoksummaa uummata keessa jireenya guyyaa guyyaatiin haala nyaata saafaan haala jireenya saafaan wal qabatee waan jiruuf aadaan kun biyyi kun uummanni kun obsaan akka wal bira darbu obsaan akka wal eegee jiraatu hanga yoonaa tursiiseera. Kana ta'uun kun garuu namoota tokkoof waan fudhatame waan hin fakkaanneef gara jeequmsaatti akka kaasaniif dhiibbaa bifa taasifamaa jiru fakkaatuun dhiyaachaa akka jiru ni agarrachaadha. Kun garuu ta'uu hin qabu. Eenyumaafuu hin tolu. Ammas akka sagantaalee darbee irratti irra deddeebinee dubbannutti eenyumaafuu hin tolu. Ortodoksummaan Itoophiyaa keessaa gonkumaa baduu hin dandeessu. Akkuma sagantaalee darbii keessatti kaase abbootiin ajjeefamuun har'a miti kan eegalame. Amantoota ajjeesamuun har'a miti kan eegalame Itoophiyaa keessatti. Abbootii baay'een waggoota darban waggoota 500 darban waggoota 600 darban keessa ajjeefamaniiru. Amantoonni baay'een ajjeefamaniiru. Ortodoksiin ni jiraatte malee hin banne. Warri ajjeesan garuu deebi'anii badaniitiin hin jiru. Ammas ortodoksii dhiibbatanii kaasuun of balleessuudha yoo ta'e malee ortodoksii balleessuu hin ta'u. Wanti guddaan nama gaddisiisuu fi ulfaataa ta'e garaas nama nyaatu baroota darban yoo laalle qaamni nageenyaa dhimma siviilaayis ta'anii mooderni ta'anii yookaan immoo ammayyummaadhaan kan ammayyooman irratti lakkoofsaan irratti haalli sirna mootummaa tures hamma kana mijataa miti. Kanarraa garuu guyyaa guyyaadhaan qaamni nageenyaa oomishamaa hawaasa ol baay'atu yoo argite jechuudha. Hawaasa ol ummatichaa ol qaamota nageenya qaamota poolisii jedhaman qaamota jiran hundumtu qaamota nageenya kan jedhaman hawaasa caala baay'atu bakka jiranitti. Fuuldura waajjira tokkotti yoo agarte fuuldura iddoo tokkotti yoo argite buufanni poolisii jedhamu asitti argita. Kana keessa ta'ee otoo jiru namni bilisaa ta'e namni nagaa ta'e dhimma waraanaa keessatti dhimma waraana cimaa keessa jirame seera mataa isaa qaba. Namni siivilii ta'e yookaan immoo namni dhimma waraana sana waliin qabanne namni uffata waraanaan uffannee fi meeshaa waraanaan qaban hin ajjeefamu jedhame sirna waraanaa keessatti kana taa'ee otoo jiru
bara ammayyummaa kana keessatti bara qaamonni poolisii qaamonni nageenya hawaas cala baay'atanii jiranitti lakkaa'amanii keessaa fo'amanii balbala kiristaanaa fuulduratti ajjeefamanii xiqqoo nama gaddisiisu haalichi. Ulfaataadha baay'ee. Haalli kun amma walumatti qabnee yeroo dabarru haalli ajjechaa luba Phexros baay'ee kan nama gaddisiisu jechuun haalli ajjechaa jechuun tajaajilaaf itoo deemanii bifa kanaan ajjeefamanii argamuun isaanii baay'ee kan nama gaddisiisudha. Keessattuu immoo gaddi keenya kan daraan dabalu maalidha? Magaala walakkaatti bakka qaamni nageenyaa sa'aatii 24 eega jedhamutti maaliif labsiin poolisii maal jedha? Poolisiin sa'aatii 24 guyyaa 335 hojiirra kan jirudha. Qophaa'aa ta'e kan eegamu. Labsiin ni ajaja baay'ee. Labsiin ittiin poolisiin hundeeffama poolisii kan ajajudha. Nageenyaaf jechaadha. Bakka kun jirutti amma fakkeenyaaf yeroo kaasnu Shaashamannee keessatti gochaa raawwatame sana akka sababaatti illee qaamni kantiibaan magaalichaa illee kan dubbachaa turan jeequmsi ka'e guddaa waan ta'eef mana kiristaanotaa eeguu hin dandeenye hammi eegumsi jiru diippoo fi qaamota akkasii qaamota manneen nageenya manneen mootummaa akkasumas immoo baankiilee waan eeganiif ittisuu hin dandeenye jedhanii dubbataniiru miidiyaa irratti. Manumti kiristaanaa baay'ateetuma bifa fakkaatuun jechaadha. Maaliif kun dhugaa ta'e itoo hin taane yookaan immoo akka namoota naannoo sana jiraatan irraati hubannetti qaamni achi jiru qaamni hidhate achi jiru yoo lakkoofne akkumaan qophii irree darban keessatti agarre magaala Shaashamannee keessa poolisiin magaalaa Shaashamannee jira, poolisiin aanaa sanaa jira, humni addaa Oromiyaa jira, akkasumas immoo achuma kiiloomeetira 5 fi irratti qaamni raayyaan ittisa biyyaa jira jedhanii kaampiin naannoo sana jira. Achuma fagaate immoo dhuguma hin jiru yoo jedhame kiiloomeetira 25 irratti Hawaasaa keessatti kaampiin raayyaa ittisa biyyaa jira. Guyyaa 3 bula hamma fedhetu ta'e guyyaa 3 guyyaa 2 sa'aatii 24 guutuu. Sa'aatii ammanaa hin ta'u. Kanaafuu inni kantiibaan jedhan kun dhugaa miti jedhanii amantoonni achi turan nu kennaniiru. Miidiyaadhuma keenya kanaan dabarsineetiin hin jirra. Amma maaltu ka'e yoo jenne luba Phexrosiin akka eegumsi hin taasifamneef magaalaa sana keessa yeroo reebamanii ajjeefamanitti maaltu jeequmsa maaltu jira humni dadhabee yoo jennee gaafanne gaaffiidhuma ta'ee hafa malee waan agarru hin qabnu jechaadha. Kanaafuu akkuma ergaatti ta'e akka wanti yaadamuu qabu xiyyeeffannaan lubootaa fi barsiisota wangeelaa irratti taasifamee ajjeefamaa jiru kuni gaarii hin ta'u. Kuni adeemsa Oromiyaa keessaa Ortodoksii baasuu keessumaayyuu immoo afaaniin sabaan adda baasanii Ortodoksootuma illee bifa walitti naquu fakkaatuun kan deemamudha waan ta'eef qaamni nageenyaa tokkoffaa eegumsa barbaachisaa taasisuu akka qabu. Lammata namoota ajjechaa kana raawwatan atattamaan qoratee miidiyaadhaaf illee akka itoo ibsee qaamota gocha yakka kana raawwatan illee dafee seeratti dhiyeessee adabbiin barbaachisu yoo irratti raawwate tarii inni kaan irraa laalee barachuu danda'a waan ta'eef kuni xiyyeeffannoodhaan hojjetamuu qaba ergaa jedhu asumaan dabarsuun barbaada. Guddaa si galateeffannaa caalatti immoo amantoonnis kana booda tokkummaadhaan gara mana kiristaanaa gaafa deemanis gaafa deebi'anis tokkummaadhaan deemuunis kanarraati waan tokkoon hubachiisa.
Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Waaqayyoo dhimma boqachuu luba Phexros abbaa keenya luba Phexros lallabaa cimaa ta'anii guutuu biyyattii keessattuu hiikaa kitaabotaa irrattis iddoo guddaa qaban jedhamee kan dubbatamanidha. Waaqayyo egaa lubbuu isaanii ganatatti nuuf yaadatu maatii isaaniitiif jajjabina haalaatu jechaati waan guddaa tokko baranneerra. Duuka bu'aa Phexros wareegummaan darbeera. Abuna Phexrosis wareegummaadhaan darbaniiru. Nuti Abuna Phexros duuka bu'aa Phexrosin argineerra keessatti daawwitii sana keessatti. Luba Phexros har'a immoo Abuna Phexrosin immoo argineerra. Kanaaf jireenyi kiristaanummaas hammam akka dhugaa ta'ee fi wal qabachaa akka deemtus maqaadhaanis gochaanis kiristaanummaan jechaan qofa otoo hin ta'in gochaanis akka ta'e maqaanis mataanis tokko akka ta'e argineerra. Kanaaf maatii isaaniitiif jajjabina akka laatu asumaan dhaamsa keenya dabarsina. Guddaa galatoomii barsiisa. Mee gara qabxii keenya isa lammaffaatti haa dhufnuti. Qabxii guddaan tibbanaa keenya amma qabxii lammaffaarratti kan kaasnu yaadaaf qalbii keenya gurraa fi ija keenya hawwatee kan ture immoo manni lubummaa Oromiyaa akkuma ibsa gaazexeessarratti qulqulluu Sinodoosiin dabarseenii gara tokkummaatti gara araaraatti ibsa gaazexeessaa ba'e irratti qulqulluu Sinodoosii dhimma qabate gubbaa irratti ajandaa gaarii ta'e dhufeera. Dhimma kanaatiin wal qabsiisnee manni lubummaa Oromiyaa gara mana qulqullummaatti yookaan gara mana isaatti gara mana ofiitti deebi'uu isaatti tokkummaa kanatti deebi'uu gara araaraatti dhufuu isaatti mee dhimni kun dhimma akka misiraachotis ka'uudha asumaan iyyuu mee dhimma kana akkamitti kaasuu dandeenya kanarratti maal jetta? Kanaafidha. Koreen qindeessituu mana lubummaa Oromiyaa jedhee of waamaa ture. Of waamaa ture kan jennu sababni isaa sababa waan qabnuufidha. Maaliif qulqulluun Sinodoosii mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa beekumtii kennee koree kana kan hundeesse waan hin taaneef. Koreen kun ofumaanatu of qindeessaadha jedhee of muude yookaan of moggaase waan ta'eef of waamaa ture kan jennu sababa kanaafidha. Koreen kuni egaa akkuma qaboo yaa'ii irraa hubannee akkuma ibsa gaazexaa gaafa kamisaa kennameenis sagantaa keenya Amaariffaa irrattis qopheessinee jirra dhageenyee jirra jechaadha. Akkuma ibsa kennametti bara darbeerraa bara 2011 ji'a hagayyaa eegalee miidiyaadhaan miidiyaa OMN fi OBN irratti illee labsee ture. Kana booda koreen qindeessituu mana lubummaa Oromiyaadha. Mana lubummaa Oromiyaa kan jedhu ni hundeessina kan jedhu bara 2011 hagayya bara 2011 hagayya 26 eega labsee booda waliigalteen dhabamee qulqulluun Sinodoosii bara 2012 akkuma qulqulluun Sinodoosii ji'a onkololeessaa yaa'ii guutummaattis san duras waamee dhiifama gaafadhaa. Adeemsi kun adeemsa sirrii miti. Qajeelfama caasaa mana kiristaanaa kan caasessu, kan tumu, kan baasu Sinodoosiidha. Dhimmi kun walaallamee Sinodoosiidhaan laallamee kan caasaan barbaachisa yoo ta'e caasaan Sinodoosiitu murteessa malee bifa kanaan haala Sinodoosiin hin ajajineen haala muudama siniin kennineen deemsi deemamu kun sirrii miti waan ta'eefu dhiifama gaafattanii deebi'aa kan jedhu carraa kenneefi akka ture miidiyaalee darbeerraa qaboo yaa'ii Sinodoosii darbeerraas ilaaluu ni dandeenya jechaadha. Garuu koreen kun lakki dhiifama hin gaafadhu gaaffiin ani kaasee dogongora miti waan ta'eefu dhiifama hin gaafadhu jedhee hanga ammaatti akka ture. Kanarraa ka'ees tokkoffaa qabeenya maqaa mana lubummaa Oromiyaa jedhuun qabeenya bifa adda addaa akka horachaa ture. Akkasumas chaappaa mana lubummaa Oromiyaa jedhu kan aasxaansaa yookaan mallattoonsaa chaappaa mallattoo mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kan ta'e qabatee socho'aa akka ture. Akkasumas illee hanga chaanaalii televezyiinii saatalaayitii OCN jedhuun akka bane hundi keenyi kan beeknuu fi kan ifa ta'edha waan ta'eef jechaadha. Bifa kanaan socho'aa ture. Qulqulluun Sinodoosii ji'a waggaa bara 2012 naannoo ji'a Guraandhalaa luboota
mana lubummaa Oromiyaa hundeessina jedhanii socho'aa turan qaama sana aangoo lubummaa isaaniillee qabee kana booda akka hin qaddasne akka hin eebbisne akka hin hiikne aangoo lubummaa isaanii qabeera jedhee labsii akka ture ni beekama jechaadha. Egaa kana haala kanaan eega turee booda akka qaboo yaa'ii gaafa 21 ifa baheerraa akka hubannutti qaamoleen nageenya mana kiristaanaa barbaadan maalifiin haala kanaan gargar baanee jiraachuu qabna. Tokkummaan ni barbaachisa waan ta'eef isin hangafni sammuun muummeen mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa Sinodoosiidha waan ta'eef Sinodoosiidhaan alatti deemtanii adeemsi deemtan kun sirrii miti waan ta'eef gara mana kiristaanaa keessaniitti deebi'aa Sinodoosiidhaan haa waliin galamee qabeenyis mana kiristaanaatiif kennamee isinis tajaajila keessa seenaatii caasaa keessa seenaatii maalifiin inni tajaajiltan maaf tokkummaan ta'u kan jedhu qaboo yaa'ii irraa akka hubannutti bifa kanaan yaa'ii Sinodoosiidhaaf dhiyaatee Sinodoosiinis tole jedhee fudhatee akka ture ibsa gaazexaa kenname irraatii hubanneetiin hin jirra jechaadha. Egaa kanarraa yeroo laallutti maalla faayidaansaa yoo jenne maalla miidhaansaa isa jedhurraa laaluu kaasneeti faayidaasaa kan beeknu miidhaasaa yoo beeknedha. Miidhaansaa maali yoo jenne baay'ee miidhaa guddaa kan qabudha. Keessattuu caasaan ajaja Sinodoosiitiin ala bahee yeroo socho'uu fi ajaja Sinodoosiitiin ala inni socho'u kun immoo afaan sababa godhatee qomoo sababa godhatee inni yeroo ta'u baay'ee kan ulfaatu ta'a jechaadha. Diigama mana kiristaanaa keessattis gahee guddaa qaba. Maaliif mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa diiguudhaaf qaamni hin sochoone hin jiru. Caalatti immoo balbala kan godhatee dhufe immoo dhimmoota kana dayeeffatee dhufuu danda'a. Dayeeffachuudha. Maaliif seenaa darbeerraatii yeroo kaasnu qaamni amantaa kana hin amanne amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hin amanne kan kanaan duraa jechaadha. Qaamni hin amanne mana kiristaanaa kana diiguudhaaf socho'aa tureera. Inni kun kan adda taasisu maalidha? Ijoolleedhuma sanaan ka'uusaa tokko ka'uusaati. Lammata gaaffiin ka'u gaaffii caasaati. Gaaffiin caasaa gaaffii amantaa yookaan gaaffii dogmaa miti. Wanta jijjiiramuu danda'udha. Wanta sirra'uu danda'udha. Garuu dhorka Sinodoosiin kenne irra darbuun ture kan balaa mana kiristaanaati jennee akka kaasnu nu taasisu jechaadha. Mana kiristaanaa kanaaf balaa qaba jennee kan akka kaasnu. Maaliif Sinodoosiidha olaantummaani. An Sinodoosiin murteessiidha kan nuti fudhannu kan amannu jechaadha kan fudhannu. Hin ta'us hin ta'asuu jedhanii darbe fudhata. Murtiin dhumaa dhimma mana kiristaanaa kana ilaalle murtiin dhumaa raawwatamu Sinodoosiidhaanidha. Akka fakkeenyaaf amantaa kaatoolikii yoo fudhanne pooppii yookaan paatriyaarkii isaaniiti kan murtii dhumaa kennu. Hankeenyi garuu Sinodosaawwii jedhameetiin waan beekamuuf gareedha. Yaa'ii qulqulluu abbaa qulqullootaa. Akkuma maaliif yoo jenneetiin hin kaasne duukaa buutonni Yesuus Kiristoos yeroo hundeessanitti murtii haala sanaan murtaa'u waan ta'eef Sinodoosii jedhameellee kan beekamu. Dhumarratti illee addunyaarraatii Ariyoosiin foo'uudhaaf yeroo walitti qabamillee phaaphaasota addunyaa hundarra jiran waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ishee kana han duukaa buutonni hundeessan walitti qaban mana kiristaanaa tokkittiitti ni amanna jedhee kadhannaa amantaa keessatti ejjennoo ibsa amantaa ka'uurraati yeroo kaasnu Sinodoosiin isa dhumaa. Nuti fi hafuurri qulqulluu jedhanii waan ka'aniif jechuudha. Murteessineerra. Murtiin sunis murtii hafuura qulqulluu jennee waan amannuuf jedhanii kan murteessan. Nutillee har'allee Sinodoosiin kan murteessu murtii hafuura qulqulluuti jennee ni fudhanna ni amanna waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu adeemsa dhorka Sinodoosii irra darbuun lakki dhiisaa jedhanii yeroo isaan waaman yeroo Sinodoosii waamee gaafatutti lakki jechuu dhiisuun akka Waaqayyoo mormuuti. Mormuu fakkaata. Dhugaadha kamaal abbootiidhaaf ajajamuu dhiisuu fakkaata. Maaliif hangafa ofiillee kabajaa waan jedhuuf nuti immoo
murtiidhumaa qaama murteessu sinodoosii jedhamu sana ituma amanuullee baanne murtii sanatti qabxii sanatti amanuullee baanne murtii murtaa'uu sana fudhachuun gahee amantaa tokko irraa eegama. Abbaaf miti diina nu qaluufiyyuu obsaama jirra waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu abbaadhaaf gadi jedhanii jilba dhungatanii bitamuun amantaa keenyadha waan ta'eef. Otoo hin balleessinis dhiifama gaafatanuus fakkeessi jira. Warra ajjeesaniif illee dhiifama kadhachuu akka qabnu manni kiristaanaa itoo nu barsiistu. Gochaa jiram torbee darbee keessatti ibsa baay'ee keessatti koottaa araaramaa jechuun warra nu ajjeesaniif iyyuu dhiifama gochaa akka jirru kan agarsiisu ta'eetoo jiru abbaadhaaf gadi jedhanii bitamuun baay'ee barbaachisaa kan turedha. Isa darbeerraa yeroo kaasnu jechaadha kan turedha. Egaa kanarra darbuun amantoota gidduutti garaagarummaa uumee jira. Egaa maalla faayidaansaa yeroo jennu maalla miidhaansaa isa jedhu itti deemna waan ta'eef jechaadha. Amantoota tokko ta'anii mana kiristaanaa tokko ta'anii amantoota afaan tokko dubbatan gidduu amantoota amantaa tokko amanan gidduu garaagarummaan uumamee jira. Sababa kanaaf namoonni wal jifatuu, wal arrabsuu, walii galtii dhabanii gara warreebuutti deemanii jiru. Kuni sababa miidhaa tokkodha mana kiristaanaatiif. Dhuguma sababoota gurguddaa mana kiristaanaa keessatti bara kana ka'an kaasne yoo ilaalle balbala kan banan kan fakkaatanidha. Maaliif dhimma akkana jaarrota amma dhiyoo kana keessatti dhimmi amma kana ta'e kun raawwatamee as dhimmoonni amma kana ulfaatan mana kiristaanaatti ba'aa ta'anii hin beekan. Maaliif inni alaa dhufu han alaati waan ta'eef tokkummaadhaan falmita isa alaa dhufu. Han humna si dhoowwu garaagarummaa keessa jirudha. Tokkummaa dhabuu mana kiristaanaa keessa jirudha. Loluufis kanaafis hin taane lama si dhoowwa kuni. Kootu wajjiniin diina keenya nutti dhufaa jiru. Qolannaa. Diina keenya diina foon uffate qofa miti. Itoo yaadaan waliin hin galiin diina hafuura hamaa ta'e kadhannaa tokko loluudhaaf illee ulfaataadha. Dhugaadha. Oromoon manaa tolu alaa tola. Alaa tola kan jedhamu kanadha. Kuni mammaaksa gaariidha. Maaliif aniifati too waliin galiin akkamitti kadhannaa tokko kadhannaa hin ta'u. Kadhannaa tokko kadhachuu dadhabuun immoo yaadaan walii galuu dadhabuun immoo mana kiristaanaa yeroo jennu tokkummaa amantoota qabsoorra jiranii fi tokkummaa qulqulloota qabsoo isaanii raawwatanii darbaniiti. Tokkummaan kun Waaqayyoon kan tokkoome jennee yeroo dubbannutti aniifati tokkummaa dhabnee tokkummaa qulqullootaa keessa ta'uun ulfaataadha. Hin danda'amus. Tokkummaa qulqullootaa keessa hin jirtu taanaan immoo manni kiristaanaa jirti jechuun gaaffii keessa gala waan ta'eef. Kanaafuu mana kiristaanaa tokko keessa gamoo tokko keessa dhaabbatanii luboonni lama kadhannaa sirna qiddaasii sirna qulqulleessaa tokko waliin raawwachuudhaaf yaada tokko laphee tokko ta'uu qaba. Namni ofiisaayyuu kadhannaa ofuma isaa taasisu yaada isaa guutameen qindaa'een yoon ta'in kadhannichi bakka yaadameen ga'u jedhama. Hin ga'u waan ta'eef jechaadha. Kanaafuu kuni mana kiristaanaa keenya irratti dhiibbaa miidhaa guddaadha. Amantoota keessattuu Oromiyaa keessatti. Kanaanuu diinni Oromiyaa keessaa Ortodoksii balleessuudhaaf socho'aa jira. Ortodoksiin Oromiyaa keessaa tokko akka hin taaneef immoo qaamni haala kanaan socho'u kun maaliif warrumti Ortodoksii Oromiyaa keessaa balleessuudhaaf socho'an waliigaltee dhabamuu gidduu keenya jiru gidduu Ortodoksootaa jiru akka daraan babal'atu taasisuudhaaf qaama tokko akka deeggaran sinfaana jirraa jedhan akka faana footoo ka'anii poosti godhan. Maaliif dhimma beeksisa hojjechuudha. Nuti isaan wajjin jirraa jedhanii faana footoo akka ka'an poosti yeroo godhan nutoo isaan wajjin hin jirraa ergaa jedhu dabarsa jechaadha. Bu'aan isaa immoo mana kiristaanaa gubsiisuu kiristaana qalchiisuu hamma kan hundumaa maal godhu isaan faana dhaabbatanii footoo ka'anii akka poostii godhan cinaan immoo warra mana kiristaanaa gubu akka deeggaran akkuma hamma dubbachaa turre phaaphaasota akka ajjeesaniif immoo qaama qindeessaa akka turan ni agarsiisa jechaadha. Kuni maal agarsiisa?
amantoota gidduutti abalufaa warra mana kiristaanaa wajjiniin cina dhaabbatanii jiru. Kanaafuu ana wajjin tokkummaa hin qabu jedhee akka yaadu taasiseera jechaadha. Kun immoo amantoota gidduuttis mana kiristaanaa gidduuttis garaagarummaa uume qaamota mana kiristaanaa balleessuudhaaf socho'aniif kan karraban ta'eetiin argama jechaadha. Argameeras. Argameera. Kuni miidhaa waggaa darbe keessa mana kiristaanaa quunnamte. Kuni haala kanaan furmaata argachuunsaa baay'ee kan nama gammachiisudha. Amma furmaanni kun tokkoffaa qaamonni lakki jedhanii bahan aangoon isaanii qabame tajaajila irraa dhaabbaman gara tajaajilaatti deebi'uun mucummaa sana deebi'anii yaa abbaa koo jedhanii abbaa tokkoon hoogganamuudhaaf eeyyamamuun baay'ee kan nama gammachiisudha. Misiraachoo guddaadha. Maaliif maal jedhaa mucaan koo badee ture wangeela irratti argameera jedhee kun qulqulluun Efreem maal jedha yeroo kana hiikutti yaa nama samiirratti gaabbii galuu keetiin deebi'uu keetiin hoomaan qulqullootaa kan gammadan yoo ta'e ati maaf si canqa gaabbii deebi'uu maasi dhiphisaa gaabbiidhaan nama gammachuu namootaatti gammachuu qulqullootaatti ni gadditamoo hin hinaaftaayi maaliif ati gaabbuu keetiin qulqulloonni ni gammadu waan ta'eef gammachuu isaanitti hinaafteetidha moo maaf gaabbiin galtu jedheetiin yeroo gaafatu jira jechaadha. Haala kanaan deebi'uun qulqulloota ni gammachiisa. Nuti immoo ijoollee qulqullootaa ijoollee mana kiristaanaa waan taaneef tokkummaan mana kiristaanaa daraan nu gammachiisa. Tokkummaan kana booda hojiidha hojjetamus immoo caalatti galma gahu. Humna taana yoo wal deeggarre yoo tokko taane qaamni unuun adda diiguudhaaf mana kiristaanaa balleessuudhaaf socho'ullee sababa ni dhaba. Kana booda sababa dhaba. Nutis yaadaan gargar taanee kan wal jifachaa turre tokko taanee mana kiristaanaa keenya eeguudhaaf amantaa keenya eegnee cimuudhaaf kan nu kakaasudha waan ta'eef. Kana ta'uudha akka ta'uuf immoo hojiin kana booda hojjetamu baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Abaloo akkasidha jedhanii wal qooduu dhiisuudhaan. Jireenya kaleessaa badii kaleessaa irraanfattee dhufuudhaan araara jechuunis. Warrillee bifa kanaan adeemsa kana deemnee mana kiristaanaa miidhuudhaaf kan socho'aa jirallee yoo jiraate gaabbii galee ammallee tokkummaa kana cimsee tokkummaadhaan diina afuuraa hamaa akkasumas diina afuura hamaadhaan guutamee foon uffatee mana kiristaanaa keenya balleessuudhaaf socho'aa jiru tokkummaadhaan injifachuu dandeenya waan ta'eef kuni baay'ee gammachuu kan ta'edha. Egaa argaaf dhaggeettiin torban miilanaa keessaa misiraachoo fi gaddas akka qabu lubni Phexros ajjeefamuu isaatiin gaddinus obboloonni keenya abboonni keenya immoo deebi'anii mana kiristaanaa isaanii keessatti tajaajiluudhaaf deebi'uun isaanii baay'ee kan nama gammachiisu waan ta'eef misiraachoodha jenneetiin haala kanaan ilaalla jechaadha. Egaa guddaa galatoomi kun yaada guddaadha keessattuu misiraacha guddaa hawaasni baay'een gaafii kana gaafachaa ture. Dhiphatanii turan gamanas kan hin taane baay'een isaaniitu dhimma kana wal qabatanii amma boqannaa fi aara galfii gaarii akka ta'u asumaan abdii keenyadha hawaasa bakka adda addaatti bilbilanii dhimmi kun akkam keessa jira rakkanneerraa garatti cinnu wallaalli kan jedhanii gaafii kaasan jiru bakkeewwan baay'eedha jechuudha. Kanaaf araaramanii deebi'uun tokkummaadhaan jiraachuun tole walii jechuun badii kaleessaa irraanfachuun gara dhufuutti immoo gaarummaaf tokkummaaf tarkaanfachuun aara galfii hawaasa hundumaati. Eebbii fi hawaasa irraa qaamni dhufu dhugaa dubbachuudhaaf amma eebbi gurguddaan hawaasa keessa jira. Maatii keessa jira. Mana kiristaanaa baadiyyaa keessa jira. Kanaaf aara galfiin isaanii tokkummaa kanaafiyyuu kadhannaa guddaa ta'uu danda'a jenneeti. Abdii godhannaa guddaa si galateeffannaa. Gara qabxii keenya sadaffaafis xumuraatti haa dhufnuuti. Hidha haaromsaa guddicha itti wal qabsiisee mootummaan Ameerikaa yaada wayii dubbatee ture. Dhimma sana wal qabsanii manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo guutummaa Siinodoosii irratti dhimma kana balaaleffataniiru. Dhimmi hidha guddicha haaromsaa dhimma biyyummaati jedhanii kaasaniiru. Mee Ortodoksii as keessatti akkamitti ilaalla? Ortodoksii kana keessan gaafa ilaallu dhimma kana itti ciccitees balaaleffachuu isheetti dhimma biyyummaa keessatti Ortodoksii akkamitti ilaalla? Hidha haaromsaa wajjin wal qabsiisitee waan tokko nu kaasin xumurra. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan
dhimma biyyummaatii jechuudhaaf ortodoksii caala kan dubbatu hin jiru. Biyyas ta'uu Dhimma biyya tokkoon ofii ishii biyyadha. Lammata biyyuttii kana kan biyya taasisee waggoota 3,000 isaa oliif kan eegee yoonaan ga'e ortodoksiidha. Taabota ishii qabattee duulteetti. Taabota baatanii duuluun ulfaataadha waan ta'eef jechaadha. Luboonni qulqullinni abbaa keenya Phexros irraa eegalee luboonni baay'een wareegamaniiru biyya isaaniitiif jecha. Weerara alaatii hin bitamnu jecha. Tokkoon cimina haamilee amantootaa uummata Itoophiyaa taatee duulchisteetti duulteetti. Ofii ishii duulteetti amantootaa cimina haamilee taatee biyya kana akka eegan. Kadhannaa ishiitiin akka yaaddatte. Maal jetti kadhannaa ishiitiin? Agrir tsaraa taata gariyaa diina ishii biyya Itoophiyaa diina ishii miila ishii jalatti kuffisiif yaa Waaqayyo beechisiisiif Itoophiyaadhaaf immoo nageenya እግዚኦ ሰላመከ ሀባ ለሀገር yaa Waaqayyo yaa Gooftaa nageenya kee biyyattii kanaaf kenni. Walakkaa ishee gannata marsaa ishee biddaan eegi taasisi. Warra ishee diina ishee warra ishee balleessuu barbaadan immoo miila ishee jalatti gadi qabii bichisiisiif yaa Waaqayyo jette kadhannaa isheetiin guyyaa halkan kan yaaddattu mana kiristaanaa dhimmi mana biyya guddina biyyattii dhimma mana kiristaanaa ortodoksiiti. Kanaaf qulqulluu Sinodoosiin ejjennoodhaan dhimmi Tiraamp dubbate maal jedhe Gibsi dhoosuu dandeessi hidha Abbayyaa hidha guddaa kana dhoosuu dandeessi boombiidhaan jedhee dubbateera. Kana jechuun maal proxy war jedhu warri xiinxaltoonni siyaasaa pirezidaantiin Ameerikaa proxy war yookaan waraana bakka bu'ummaa jechuun maal Ameerikaan Itoophiyaa balleessuu barbaadde Itoophiyaa fi nama tokko wal lolchiisti jechaadha. Isheen achi teessi biyyi ishii miidhamu. Olola oofaati. Lolli kan taasifamu biyya ishii irra miti. Qabeenyi ishii kan jalaa barbadaa'u hin jiru. Namni ishii du'u hin jiru. Garuu isheen fedha qabdu galmaan ga'atti. Kanaafuu adeemsi pirezidaantii Tiraamp kanadha agarsiisa. Waa tokko nama yaadachiisa. Dhimmi har'a Ameerikaan ittiin guddattee iddoo kana geessi jedhamtu dhimmoota bara waraana addunyaa lammaffaa keessatti hirmaanne ishiin jedhama yeroo sana argite. Hirmaanne jedhama. Har'aas ishee himaa jechuun yeroo sanatti humna ishee guuttachuudhaaf dhimmoota biyyoota kan walitti buusuu keessatti ammas muuxannoo guddaa qabdu. Akkas kan jedhu kan xiinxaltoonni siyaasaa kaasan nuti bifa biyyummaaf bifa amantaatiin kaasna xiinxala siyaasaa keessa waan hin galleef jechuudha. Yeroo ilaallutti dhimmi Abbaay dhimmi hidha Abbayyaa dhimmi hidha haaromsa guddaa kun dhimma keenyadha hin dhiisnu jedhanii ibsi qulqulluu Sinodoosii baase amantoota hundaa kan laallatu kunuun illee kan laallatu kan ta'e agarsiisa jechuudha. Giyoon barbaaddee gaafa dhuftu kitaaba qulqulluu keessatti mana kiristaanaatti argatta waan ta'eef. Maaliif manni kiristaanaa abbootiin dura kan turan adeemsuma isaallee Gibsi irraa yeroo paappaasii yookaan sababa adda addaatiin egaa keessattuu mootummaan Islaamaa Gibsi keessatti egaa hundaa'ee booda amantaa ortodoksii kiristaanummaa Gibsi keessaa balleessuudhaan xiqqeessuudhaan egaa bakka qabatee booda dhiibbaa garaagaraa Itoophiyaa irratti taasisuudhaaf yaalii taasisanii turanii. Garuu mootonni Itoophiyaa fi luboonni Itoophiyaa yoo kan isin kiristaanota Gibsi keessa jiran miitan ta'e ajjeestan ta'e nuti immoo asiiti Abbaayin sababa Abbaayin sin fixuu dandeenya waan ta'eef of eegaa jedhanii qabeenya keenya waan ta'eef nuti akka meeshaatti illee itti fayyadamuu dandeenya. Kun arjummaadhaan kan kennine duraayyuu jechuudha. Of dandeenye wal dandeenye yoo jiraanne sinii wayya jedhanii kan kiristaanummaan Gibsi keessa hanga har'aatti illee akka turuuf gaheen Itoophiyaa guddaa ta'uu agarsiisa jechaadha. Itoophiyaa irra dabarree Gibsiif kiristaanota Gibsiitiif illee nuti baay'ee gocha guddaa kan raawwanne ta'uu agarsiisa. Arjummaa guddaadhaan Abbaay kennuu jechuun arjummaadhaan mana isaa keessatti namni gola isaa keessatti bishaan itti dhangala'u yookaan hidhuu danda'a mirga isaadha kan isaadha. Mirga isaa akka seera lafaatti keenya ta'uu isaattiyyuu kana dubbachuun mootonni akka Daawit faan kana dubbachuun iyyuu kan isaanii akka ta'e bara sana mirkanaa'uu kan danda'u. Kan agarsiisudha. Egaa Waaqayyo immoo uumama uume kenneera. Unuufis isaaniifis kan ga'uudha waan ta'eef waliin fayyadamuu dandeenya otoo waliin miidhiin kan jedhuun yoo akkas ta'e
gaariidha. Yoo hin ta'u ta'e garuu nuti biyya keenya caala isiniin hin jaalannu. Kanaafuu Itoophiyaan biyyadha. Ortodoksiin biyyadha waan ta'eef dhimmiidha. Unuunis nu laallata jedhanii ibsa gaazexaa baasuun isaanii kan gurra keenyaa fi ija keenya hawwatedha. Kan barbaachisuudhas jenneetiniin kaasna jechaadha. Egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya yaadawwan gurguddaa torbee kana keessa yaadaa fi qalbii keenya gurraa fi ija keenya caalatti hawwatee ture. Jalqabarratti akkuma kaasne dhimma wareegamoo abbaa keenya luba Phexrosii wal qabsiisnee kaasne dhimmoota gurguddaadha. Kiristaanummaa bara keenyattis ija keenyaanis argineerra. Kiristaanummaan jechaan qofa otoo hin ta'in ortodoksummaan gochaan mul'ateera. Tikee hoolota isaaf dabarsee of kennu gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis tikeen cimaan hoolota isaa fuuldura deema. Hoolota isaafis dabarsee of laata akkuma jedhamu abbaa keenya luba Phexros irraa argineerra. Egaa eebba isaanii barbaadna kana booda caalatti jechuudha. Isaan gaarummaa hojjetanii darbaniiru. Hawaasni amantaa ortodoksii taatanis kana booda jireenya kiristaanummaa barachaa tokkummaadhaan cimnee tarkaanfachaa akka deemu yaadota gurguddaa kaasnee maatii isaaniitiif irra deebi'uudhaan jajjabina isaaniif haalaatu jenna. Egaa taansinee immoo qophii guddaan nuti kaasnee misiraachoo guddaadha. Egaa namni gaddaati jireenyi biyya lafaa kana kanuma kutaan tokko yookaan immoo fuulli tokko gadda yoo ta'e fuulli tokko gammachuu ta'a. Jireenya kana kan wal qabateedha. Kanaaf manni lubummaa Oromiyaa immoo gara araaraatti dhufee mana abbaa isaatti akkuma mucaan badee gara abbaa isaatti deebi'ee gammachuudhaanis abbaan simate jedhu san tokkummaadhaan immoo jireenyi keenya gara ifaa fakkaata. Torbeewwan darbe keessatti barsiisaa Daaqoon Mazgabuun tinsaa'ee fakkaata laata Itoophiyaan kan jedhu kaasni turre. Ka'umsa isheettuu ga'uudhaaf deema. Tokkummaatti dhufuudhaaf deema. Kanaaf rakkoowwan gaafa dhufu boora'ee calala jedhama miti. Waan akkasii fakkaata gaafa kuni rakkoon baay'atu dukkanni gaafa cimu gaafa bari'utti dhiyaatu jedhama miti. Wantoota akkasii kan fakkaatu argaa jirra. Ammas gammachuu guddaadha. Egaa tasgabbii guddaadhas iddoo garaagaraa teessanii dhimma kana gaafachaatis dhimma miidiyaatiinis yeroo hundumaa gaafachaa kan turtan dhimma gaarii ta'ee fi misiraachuu argineerra. Waaqayyoo xumura keenya nuuf haa tolchu jenna. Isaanis xumura isaanii haa bareechu. Hunduma isaanii gammachuudhaan simanneerra dhimma sadaffaa fi isa xumuraa tibbanaa keenya keessatti kaasne waa'ee hidha haaromsaa guddichaatti wal qabsiisee mootummaan Ameerikaa dubbate irratti manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo duree paatriyaarkiin ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa Abuna Maatiyaas dhimma kana guutummaa sinodoosii gubbaarratti balaaleffataniiru. Dhimma biyyummaa jechuun isa kana maal jedhama xaafiin mana kiristaanaa keessatti iccitii guddaa qaba. Otoo boba'uutii hin ifa gubachaati ifa. Otoo rakkina keessa jirtu manni kiristaanaa dhimma biyyummaa irratti duubatti akkan jennas waan argine jirra. Egaatii kan hundumaa biyya keenyaaf dhaabbannee amantaa keenyaaf jiraannee cimnee akka jiraannu ortodoksummaan jireenya biyya lafaa kana xumurree biyya samiitti iddoo warra mo'attootaatti kan itti gallu waan ta'eef cimnee akka dhaabbannu tibbanaa keenya keessatti qabxiiwwan gurguddaa kana kaasnee jirra. Obboleessa keenya Daaqoon Mazgabuutiif sagalee jireenyaa isaan dhageessu jechaati. Tibbanaa torbee kanaa xumureerra torbee dhufu dhimma biraatiin kan walitti deemnu ta'a. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Galanni giiftii keenya Dubree Maariyaamiif galanni fannoo gooftaaf torbee gaarii. እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ